بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قري قرآن أصحاب اليمين نجا فيا جرتني الحمد لله رب العالمين مالي جرتن نجا والله الحمد لله فيا نرقانا إن شاء الله ربي في قلني هاجا إيقلمي نتومرموني إيقلمي شفت نتومرما ورا خيري لا إيقلي خيري لا أنتم ربنا هاقولوا Warra keessatti naggada bareedaa naggadeetus Rabbi nu haa godhu. Milkii duniyaa akhiraa Rabbi nuuf haa kennu. Milkii duniyaa akhiraa Rabbi nuuf haa kennu. Warra milkaa'us Rabbi nu haa godhu. Jazaakumullah khair. Salaasatu a'maal. Dalagaan sadi. Laa tadkhulu almawaaziina yawma alqiyaama. Miizaana keessan seentu guyyaa qiyaamaa. Li'azamatihaa waan miizaana ol taateef. Waan miizaana ol taateef waan guddoo taateef miizaana dhumaan seenne. Isiitu guddoodha jechuudha. Waa sadi. Waa sadi miizaana hin seentu. Maaliif jennaan isiitu guddoodha. Isiitu hisaaba malee guddoodha. Salaasatu a'maaliin dalagaa sadi. Dalagaa sadeen kana mee takka takkaan haa lallu. Jazaakumullah khair. As-siyaam. Kaduraa soomana. Kaduraa soomana. Soomana amma soomana hojjetu kana. Soomana irra eegalte kana. Soomana irra jalqabde kana. Soomana irraa duuba ammallee sawaaba sii irraanfatte kana. Lam yuhaddid al-ajra. Allahin subhaanahu wa ta'ala hanqana je'ee isiif duuba malee daangaan goone. Qaala ta'ala. Kullu amala ibni aadama lahu illa siyaam. Cufti dalagaan gabrichaa isaaf tahaadha jedhe. Wal hasanatu bi ashri amsaaliha jedhe. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam illa siyaama soomana malee. Fa innahu lii soomanni kun anaa fi wa ana ajzii bihi anaatu galata galchaa. Hanqanaa wanni beeytan takka illee hin jiru jee. Kaduraa maali soomana? Laal mee sawaaba isaa. Mee sawaaba rabbiin siif kanu laal. Soomana ati soomanteef Allahin subhaanahu wa ta'ala hanqana jee siif hin himu. Hanqanaa sawaabni kee hanqanaa malaayikatoonni hin beekan nam tokko hin beekan eenyu beeka rahmaan qofa beeka. Miizaana siif hin kaa'u miizaana irra siif hin kaa'u Allahin subhaanahu wa ta'ala siif hammaaree siif kanna jechuudha. Siif hammaaree siif kanna sanumaafuu mee soomana kana bu'aa soomana kana mee ilaali mee. Waan biraallee odoo dhabde Laylatul Qadriileen odoo jiraachuu baate araaramni Rabbiileen odoo jiraachuu baate rahmanni Rabbi odoo jiraachuu baate ibiddarraa bilisoomuun odoo jiraachuu baate takkittiin tun ni geessi jechuudha. Baatii Ramadaan soomanuudhaaf anaatu galata galchaa galata hanqaan hin galchu nam tokkolleen hin beeku malaikatoota kiyyallee ittiin himne nama tokkotti illee hin himne waan biraa salaata hanqan sooman zakaan hanqan akkasumatti hajjiin hanqan je'ee Rabbiin takka takkaan ibsee jira jechuudha. Immoo Allahin subhaanahu wa ta'ala sawaaba malee soomanaan himne. Kan lamadaa as-sabr obsa. Kan lamadaa maali obsa. Gizee obsite waan si dhufe irratti obsi bika sadii qoodama akkuma beeknutti kan duraa ibaadaa Rabbii godhuu keessatti obsuu ibaadaa Rabbii godhuu keessatti ibsu obsuu ibaadaa Rabbii kana duuba ammallee obsitee waan silaa dirqama sirratti Rabbiin godhe soomana kana soomanuu tahuu salaata masgida dhuftee salaatuu tahuu akkasumatti waan dumala ibaadaa jedhamu irratti obsuu kan lamadaa ammas obsi lamadaa maali jennaan badiirraa obsuu badiirraa if qabu badiirraa if qabu waan Rabbiin if hin feene irraa if qabu haraam irraa if qabu maal jennaan kanaas obsa jennaan kan sadaffaa waan Rabbiin si fide irratti obsuu waan Rabbiin si fide irratti Rabbiin si mokkora karaa cufaan si mokkora gizee si mokkore immoo si jibbeetii miti kan qara beekuudha qabda gizee si mokkore Allahin subhaanahu wa ta'ala si jibbeetii miti si jaalateeti wani si mokkoreef rakkoon biraa takka illeen hin jiru waan si jaalateef Allahin subhaanahu wa ta'ala si mokkore sanumaafuu kanarrattis obsu kanarrattis maal ta'uudha qabda obsuudha qabda jechuudha insha Allah hanga dandeessutti Allahin subhaanahu wa ta'ala gizee san maal siif kenna sawaabni kee hin hizaabamu jechuudha sawaabni kee hin hizaabamu sawaabni kee hin hizaabamu sadaffaan al-afwa aninnaas nama firra kutuu nama firra kutuu nama firra kutuu nama firra kutuu obboleessa kee kan islaamaa obboleettii tee kan islaamaa kanuma si miidhee jiru kanuma si miidhee jiru irra kuttaaf tanuma si miintee si miitee jirtu irra kuttaaf obboleessa kee obboleettii tee irra kuttaaf Allahin subhaanahu wa ta'ala kanaas sawaabni isaa hangana hin jenne lam yuhaddid al-ajra rabbiin sawaaba isaa malee hin daangeessine qaala ta'ala faman afaa wa aslaha fa ajruhu ala Allah jee faman afaa namni namaaf irra kute laafutti si fakkaataa miti si miidhe irra kutteef gisee irra kutteef waa takka hin taatu immoo wanni sirraa irra hin jiru immoo sababni kee guddaadha sababni kee guddaadha akka gaarii guddaadha wa aslaha tolche waan badde tolche anas si balleessee jedhanii ifiif kasi balleessee jiru anas si balleessee jedhan kan eenyu danda'a nama rabbiin dubalee qalbii kanneef nama rabbiin dhugatti imaana kanneef nama rabbiin ol ta'e murnoota kanneef murannoo kanneef santu danda'a warra danda'u rabbiin haa godhu namaaf irra kutuu namaaf irra kutuu aadaa godhadhu yaa obboleessa kiyya rabbiitu nabi muhammadiin maal jee khudhii la'afwa jeelal qabadhu namaaf irra kutuu aadaa godhadhu jeelal namaaf irra kutuu aadaa godhadhu Wa'mur bil-urfi, toltutti ajaji jee, waan beekametti ajaji. Wa'arid anil jaahiliin, jaahiltoota irraa garagali jedhaan. Maal jenna? Faman afa, nama duuba nama firra kute, wa aslaha, tolche, fa ajruhu ala Allah, sawaabni isaa eenyurratti? Ana irratti tahaadha jedhe. Wayunaadii munaadiin, ni lallaba jee duuba lallabaa, yoomal qiyaa, yoomal ba'asi, guyyaa kafaminsaa. Lallabaa ni lallaba guyyaa kafaminsaa. Inna alladhiina ajruhum ala Allah, eessa jiran? Warri sawaabni isaanii dumalee Rabbi irratti ta'e. Warri galanni isaanii Rabbi irratti ta'e. Warra Rabbii rooltee galata keessan ana qofaatu isiniif kana je'ee kama nam tokko isaan hin beeksisne eenyu? Eessa jiran? Fayuqbiluu, dubalee ni dhufa jee, assaabiruuna, warri duba malee obsaa ture duniyaa keessatti, assaa'imuuna, warra duba malee soomanuu ture, wal caafuuna ani naasi, ka ilma namaatiif irra kutuu turan jechuudha, warra ilma namaatiif kutuu turan. Yaa obboleessa kee, sadeen kana qabadhu: soomana kee soomani, namaaf irra kuti, obsi, sawaabni kee rahmaan irratti tahaadha. Warra sawaaba rahmaan irraa harkatu Rabbi nu haa godhu. Kaan nama biraa akkana jechuudha miti, kaan ni beekama jechuudha. Sawaabni takkittiin 10 ilaa hanga 700 ilaa 700 olillee jee. Tan sadeen kana immoo ana qofaatu harkaa qaba jee Rabbiin ol ta'e. Sadeen kana ana qofaa harkaa qaba. Sanumaaf warra Rabbi jecha sooman, warra obsu, warra namaaf irra kutu Rabbi nu haa godhu. Jazaakumullah khayr, naaf jiraadhaa, jiruu bareedduu naaf jiraadhaa. Milkii duniyaa akhiraa walumaanuu Rabbi nuuf haa kennu. Inshaa Allah soomana milkiidhaan Rabbi nuuf haa godhu. Hanqanumaan jechuu fedhe, nagayaan naaf jiraadhaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.